Hey guys, jirtu hordoftoota fi daawwattoota maatii kootii nageenyi keessan bakkeettanitti isiniif haa baay'eetu jecha. Jirtu warra keenya maatii keenya faamilii koo har'a ammaa gudii tokko qabadheen dhufe waan isin ajaa'ibu mee xiqqoo dura waa unuu naa wayyayu oduu kana himuun duratti. Naa maal isiniif fakkaate guddoochee? Intala tokko fuudhanii turan. Fuudhuun beektan miti fuudhuu intala fuudhuu niitii fuudhuu jechuudha. Mucaan ollaa keenya. Mucaan ollaa keenya intalan fuudhee dhugaa rabbii nama namantanii bar. Inni intala kalaaleetiin fuudhe intalli meekaappii baay'ee dibatti fuulli ishii bareedaadha. Dhaabni ishii bareedaadha laal kan maal akkamitti akka isinitti himuun beekan. Ishii bareedduu kana laaleen fuudhee yoo fuudheetiin galuun laal fuudhanii guyyaa tokko oltee guyyaa lammaffaa sadaffaatti buna danfisa jira. Buna danfistee yoo buna danfistee jettu laal intallummaan akkana bareeddu kun bunuma akkamii danfisti? Bunummaan isii danfistu kan namni danfisuun adda maaliifiyyuu baay'ee bareeddi. Meekaappii kanan dibatti, asitti illee dibatti, asitti dibatti, asitti godhatti waan irraa hafe tokko hin jiru jechaadha. Kana yoo isiniin jedhu fiiltarii maleedha. Fuuluma isii normaalii yoo ilaaltaniitiin jettan laal baay'ee bareeddi. Ingalaniini fuudhanii galaniini buna danfistee gaafa buna danfistullee meekaappatti isii qaxxitti gooteen dhuftee fuulli ishee akkasumatti bareeda. Bunni isheen danfistee immoo wayni happy qalla bishaan jechuudha bakka bishaan way bishaan illee bishaan keessaa booruu bishaan qulqulluu osoo hin taane bishaan qulqulluun bishaan jedhamee yaadamaayyuu bishaan booruu ka fakkaatu kana danfisteen fidde keessummaa waliin ga'e wayni akkamitti haa dhugarree kana yoo isin akkas gootee gadi buustu gaayis akka juusiin tiyyana jalaan jinne malee qoymee xiqqeesseetiniin isin agarsiisa yoo isin akkas gooteetiniin gabbuusuuf deemu kuni haphiin dafee jedhee gadi jiqa jechuudha. Holololol jedhee osoo buna yabbuu ta'eetiin mootu yoo tarragaa jedhee yoo buna buustu hin argufamte akkana roqumsiti. Jabanaa akka itti qabattu hin beektu. Kana biraan bunni haphii ani gama kootii waa takka illee hin jenneen uummanni namni hundi isaa akkana afaan qabati. Jedhanii akkana afaan qabata. Ani waanuma takka illee hin dubbatu. Maaliifiyyuu meebii buna isaanii qusatuuf keessummaa waan itti baay'atteef akkana haphistee dheetumaan cadhisee amma san booddee buna haphii bishaanuma san akkasumatti hin dhuganii amma intala galchuu edanii sababbiin galchaa jiranii fi ani ka barbaadu intala buna yabbuu danfistu intala keessummaa irratti ilma koo in xiqqeessine jettee soddaatiin amma galchuuf qophaa'anii boru galchuu edanii yeroo galchanillee viidiyoo isinii waraabaa innaa shamarran keenya warri buna haphii danfistan amma booddee dhiisa. Aniyyuu kunoo bunuma haphii danfisa. Ani garuu wanni buna haphii danfisu qusataaf jedhee maaliifi kiiloon meeqa gal akkasiin beektan sanii jireenyi Itoophiyaa ka waddadee ka maraati. Maraatii nan qabinaa jedhe jireenyi Itoophiyaa. Isin jireenyuma sana yaaddee malaa buna haphisteerti natti fakkaatee innat baay'ee naa saazansiifteeyyuu. Hundumaafiyyuu aniyyuu buna akkasiisan danfisa buna haphisan. Anamma mana kiyyatti haphima kiyya danfifadhee gaafa keessummaan dhufte buna haphii danfisti buna qal'aa danfisti ragaan jettu yeroo buustu akkanaan hin jenne buna yabbisee danfisuu hedaa isinillee asumaan dhagayaa gurra isin haa buutu yoo keessummaan isin dhufte buna yabbisa. Warri haarawa heerumuu heddan mootuyyuu ammumaa asumaan gurra isin haa buutu. Kana gurra qabadhaa heerumaa malee cadhistaniitiin jabanaa akkas gocha hargufaa jalaa gubbaan arguuf fidan kimbil gadi godhuuf hin juusiin keenya jalaa jigge. Kimbil hin godhina ishi kimbil isin godha jaarsi keessan soddaatiin teessanillee kimbil isin gooti. Akkanumaan meekaappii dibatanii heerumuun hin ta'u. Amma san qofa siicetti keessummoonni hin galte manatti hin deebite adaasiin meekaappatiin uffee jirti. Meekaappii isi kofii dibatte illee mooccoo goote ofirraa hayxe. Kaasii godhatte ofirraa baafte. Ka ija asitti illee godhatte ofirraa baafte. Ka asitti illee dibatte ofirraa baafte. Gurbichi yoomisaa sa'aatii nyaatuuf galu obboleessa isiittu mana dhufe se'ee rifatee mana utaalee bahe. Waan obboleessi isii faanaa dhufe se'ee yookiin immoo waan leebaan zarafuuf dhufe se'ee rifatee manaa bahe jechuudha. Bunni haphate ka bunaa itti xiqqaatee indaganaa yoo kanneen hunda meekaappiif mikiyaajii jedhan ofirraa mooccoo goote ofirraa fuutu. Way
yaa rabbii obboleessuma isaa isheettu dhufe jettan malee waan biraa hin jettan. Ani garuu yeroo tokko ani wayii waan galateeffachuu barbaadu jira. Ani fiiltarii makana fiiltarii isiin meekaappiin shawwaddeemi amma qalbii teessan taatu isinillee anallee bareeddu na seetan in shawwadamina ani bareeddu umrii fiiltariidhaaf isaa kennu rabbi fiiltarii kana umrii isaa haa dheeressu bareedduu nu fakkeesse qoonjoo nu fakkeesse. Sanaafiyyuu anamma adada ol ka'ee gattaa'u namni an du'aayii godhuuf eega fiiltarii kiyya umriin kee ima haa dheeratu abbo zabanni fiiltarii kun haa dheeratu aboo fiiltarii kiyya homaa hamtuun si afoon dhaabbate fiiltarii kiyya wannummaan si afoo dhaabatte haa saalfattu akkana waa meeqa kasila saalfannu nu sattarii nu shaffanee dhugaa rabbi. Anamma qaamaan nama dhiyaachuu sodaadha maaliif namni bareedduudha nu se'a fiiltariin nu shaffane dhala. Nama meeqatu jiramee koomentii irra barreessa namni akka koo fiiltariif du'aayii godhaa arta. Fiiltarii akkana nu shaffanee nu sattare kanayyuu bareedduu nu fakkeesse goraadaa mara. Na akkasii guddoochiyyee warroonni karaa onlaayinaatiin intinaa jettanii bareedduu isiniif fakkaatu fiiltarii galateeffadhaa du'aayii fiiltariidhaaf godha. Anamma yeroo tokko lafiitii bilbila kooti yoon dhaabbadhu bareedduu fi fakkaata. Yoo mastaawutii bira dhaqu mastaawutii tana biyyeen isii haa nyaattu fiiltarii ofirraan qabduu miiree kun mastaawutiin akkuma isin beektani mastaawutiin kan keessa of laalu fiiltariin qabdu. Fokkattuu na gootee na mul'ifti. Bilbilattii tiyya bareedduu tana yoo as deebi'u mootii qoonjoo gootee na mul'ifti. Waani qoonjillaa. Namni fiiltariin akkaanaa bareedduu fi fakkaattan jirtanii mee harka baasaa. Lakkoofsa tokko barreessaa mee. Oh my gosh. Oduun waa itti unan. Dhugaa na jalaayyuu keessaa dhumatte. Guys akkasii waa baay'ee isinitti himeetiin hin jira bunallee haphisinaa yoo karoora heerumaa qabaataniitiin hin jettan intala buna haphii danfistu har'a yoo manoo seente boru hin galchaa jiranii. Kanaafiyyuu bunan haphisinaa. Kan biraa akkuma isiniin jedhee du'aayii fiiltarii gochuun dagatina. Amantii mageessaniin kadhadhaa fi fiiltarii makana akka umriin isaa nu dheeratu dhugaa nu shawwadee nama meeqatamu bareedduu nuun jedhaara guys. Oh my gosh. Nagatti oolaa uddochiyee. Na isin bohaarsuuf akka isin hin dabbarre hanga dhumaa dhaggeeffattan malee koomentii barreessuuf hin deemina akka isinitti toluufi malee ollaa keenyaallee namni buna waan haphisteef niitii galchaa jirullee hin jiru dhugaa akka isinitti hin fakkaane gaafa galchanillee viidiyoo isinii waraaba isiniin jedheen isin qallade isin kofalchiisuuf isin bohaarsuuf ishi homaa akka qirri isiniin jedhe maa tasfaan godha kanaaf nagarra oola baay'ee isin jaalladha.